Yo-ya, Ashama, Akamultan, Akambultan da watu kena jalatamu fi kabajamu guyana raku wait at yokana mu isnina onkolole sa sagali barakuma lamati fi didama udefannu saati kana kaguya kana ka kope fanni esin birani gahu fi dufnejira. Warrinu da watu fi asitar gamtani heddu isini galate fanna namni bira akka saganta kana ufeda watu yo barbadani fafachasa koko da wali nugaya isini njachu barbana. Tamsasi kenene ka odefano Oromia, odefano jachuni gafa Afrika, ka Ethiopia, tifakasmas odo gurra bita, ka addunya ka isan birangahu amantana jalkabe jira. Odefano ni jalkaba ka isin birani gahu barbanu filanno Amerika, ti filanno Amerika parte demokrati bakabwe dorgome kamuate Joe Biden, Amuman tana yujachuni hoji isa ka presidentuma jalkabu fi aka gareli adada kope sa jiru kadagama jiru Joe Biden gare kope sike sati lima dinagiti fi lima corona virus iti ye fana kenuni gare scientistota ka corona virus orate dawa fi mala towanno dahu fi akasumasi rako dinagde ka corona virus infide kesa bahu wardandahu gare hayyota dinagde hundese jachudani median Amerika. Akasitu gabasa jira. Waita Joe Biden presidenti tahi kop awa jiru kanati presidenti Amerika kamanta nango gubajiru dorgomani party Republican tahi kamidian Amerika moate jiru Donald J. Trump borirra kasani dula gosa nafilata kafakatu sagantale kuta Amerika dada kesatu kabatani kope fatani aka down Joe Biden filannon arrahatte filannon debi halakka moti sagale injifadde na jala hattani sadula jadu kutale America addadda kesatto akkinni geggesu kadagame hagamma Joe Biden median America moate jede dubatulle Donald Trump mo ame jede akkejachuni bekamti mo achu dorgoma isati fi hinkenene ka dubata majru kon kanuma na dujru presidentin America Durani George Durani Bush Joe Bideni baga gamma dijachun akni isa walarge hariro America kesatu hariro jachuni sabadda ka America kesakubatu fo Yesu ka sanya dadda wa Yesu fi America siyasani gargare difamte waliti fayisu waliti debi suratu akka wal mariatan medialen America akka situ gabasajra. Donald Trump ango gadise Joe Biden akuma ango kabateni tarkamfile motumani Donald Trump kanandratu dabarse jijiru akka barbadu dubatajra tarkamfini jijiru barbade kesa wali galti wa addunya yokana moj jijirama kildensa towachu fi mallatahe wali galte Paris yokana mo Paris Accord ka jadamu kamagala guditi biya Fransa hi Paris aka French dubachu da chesa tu mallata he sani aka deviste americani si itima kam tule dubatajra kanani walitu qabate dabata fayya addunya WHO ka american ke sabatede aka itti debiani american misensitatu godajechudani gorsitoni Joe Biden dubbacha jirani Joe Biden kana walittu qabate biyyota muslima yokana mo biyyota islama torba ka immigration isani gara America lamidan isani gara America akka hin dufne ka Donald Trump mallatte se executive order sunis akka gedarufi biyyoni muslima kana ka Iraq Afghanistan ti Somalia ti fi Yemen ti fi biyyoni bira ka Donald Trump lamile warra gara America rufu dowe akka rufu dandayan Joe Biden murte saje chudani median America dubbacha jira kara beratin ammo lamile bi ala kala chino tayan lamile America kibba ka asittu dalatan Dreamers Act ka jiramu ijolen asittu dalat asoje chudandeti bi yakana ariamu hindandetu jade lapsi kanandura Obama ndabarsetu jira lapsin kun ummata milioni kuda tokko ole ka inni lallatu Dreamers Act kunis akadebie hoji erratti turu yokana mojechuni kanandura executive order yokana mo jaja presidenti Donald Trump kanandura tu dabarse
Joe Biden akni jijjiru deme ka madden odu America gabasajira. Joe Biden filamu isa ilalchise biyoni addadda gammachu isani ibsachajirani biya ha gammachu inabsatin kesa presidentin Russia Putin tibi presidentin China Xin akasumas presidentin Mexico kahariro chima Trump wajin qabu haga jechuni falmini mana murti buwanisa bekamu asi Donald Trump muwame jere hiyadu Joe Biden in baga gammadde hinjeru jere akka dubbatame ka dagaya majuru kunini kanumani odo jiru biyoni adada Joe Biden filamu saintini gammachu ibsacha jirani Germany Biden filamu gammachu ishi ibsacha jirani dimmota akka neto tifi jijjira kellensa errati fi akkasumasi dinagde addunya ka dukubni corona lafise bayana chi surat America wajin akka hojjachu barbade dubbata jira mumichi ministera ingliz Boris Johnson ka Europa yokan gamta Europa kesa ingliza base Brexit kajachuni Donald Trump nakmale wali galam jereb harironi America tifi ingliza hunde chima errati hundahe jijira presidenti wani jijira menjiru Joe Biden is wajin hariro chima kabana harironi ingliza tifi ka America hin socho tujachulani dubbate jira Presidenti Korea Kibba Moon amwakini jiretti hariron America fi Korea wali qaban cima akata hudubachuni kesatu aka Donald Trump aka Biden aka Barack Obama tu ejennunisa ka Korea kaba irattu hordofu aka lafa intane dubbate Korea kaba irattu tarkampi furachu aka qaban kesatu nuclear missile season irattu dimma kana dursalani aka hojjatu President Biden irra eegna jiran dubbatan jirani ministeri haja ala Korea Washington DC dufta jirti Biden ni muwata jirame hiyadamne amme jachuni Trump ille akkasumas gare Biden ille walargu akademtu median America ka gabasa jiru Biden presidenti tahu fi qopawa jira Biden waita presidenti tahu qopawa jirutti America bakkota addadda kaisatu nanure republicani kaisatti Trump borira kase hirira akni godu ka daga majiru hirira kan kaisatu filannon hata mejira Joe Biden presidenti filamemiti down Biden jechu akni demu ka daga me kunni madda odu America biratti waan akmale cima tahe ammanta masadura guddata ye odefama jiru kanani walittu qabate odefanno Trump Facebook fi Twitter irratti barresu warre kunani odefanno dugati miti yokanammo odefanno falmi qabu jechu dani odefanno duga maddena ka odo Reuters fi BBC CNN irra barresa akka jirani jalattu ka hubatame Twitter akka jiretti Donald Trump presidenti tahe White House yo presidenti maftate gaddise Twitter inisa executive privilege hinqabu akka presidenti yokana akka qama motomattu lalamu yonni odefanno kijiba yokana odefanno dara kama qaballesi yokana kayakka yokana mo ummata gara humnattu geggesu kabarrestate Twitter account isa akka uguru yokana cufu dandayu dubbate jira Namni dukuba corona virus itin qabame ka gutu addunya milioni shantama akka darbe dabni fayya addunya gabase jira milioni shantama ka darbu dandehe guyyota darbani soddoma kesa dukumni corona virus safisa hamani akka faffacawa jirwan daga hameli american torbanuma kan kesatti yero jal qabati fe lakko sanama corona virus in qabamu kuma dibba tokko oli akka galmeste kaduba tamo biyiti europa fransa guyyata kesatti nama kuma chatamati ol dukuba corona virus irattu argamajira fransa jachuni ummata milioni jatama biji qabdu dukuni corona virus akmale fafacha wanjiru fi yeron kun yero qufalle wan tawfi addadduma kesane gudani kasmas maski tifayedamu mati kesanille ifi kesanille dukuba corona virus irra ufega jiramajira biya Myanmar yokani Burma kaduru jiramte bekamtu filanno ngegefamajira filanno kalani partini Aung San Suu Kyi akadur sajiru kadagame Aung San Suu Kyi badasa nobeli akuma Abiy Ahmed argatte hata huti made ummata Rohingya yokana mo Rohingya jedamu ummata muslima ratte warani Burma sanyi dugugga indirawate dabsisu hindandine chulan kabaji nobeli akarra mulqamu gafatama ture
mantana Aung San Suu Kyi parti nishi yero lamma fafi filanno Myanmar yokana mo ka Burma akini mo atchu demo kadubata majru momichi ministera Japan Katon America wajini hariro gari ake qabachu barbadu dubata jira kessatu Biden wajini hariro gari qabachu dani imma Indo-Pacific bakka China na mantana humnishi garsisa jirtu irratti akka America wajini hojjachu barbadu dubata majira China na mo khara isitin median China ake gabasa jirani hariro ni China tifi America Biden jalatu akka foyahu demu kuna mo tasgabbi nagadati fi dabata daldala addunya kafo yesu jechulani kaisatto yiro dinagden kunen okuba corona virus irrabayena chubarbat america fi china waltani hojjachu gari dajalame yadamajra donald trump kanandratu meshale china irra dufani tarifi yokana moqarata addadda gebira ashura irratti busulani hariro china tifi america akahme sekadubatame meshale electronics kaisatto telefona fi 5g kajeda mo network telefona tifi akasumase mobile data kan hojjato kampani ni Huawei jedamu akka America kesatti hinojjatamne hinojjanne Donald Trump ugurun saniyadama kana woretu qabate kampani ni media hawasuma ka akmale jalatama tae TikTok ka jedamu ka biya China America kesatti akka hojjachu hindandenne Donald Trump dirq isisunisa niyadata da watata kene jalata mo fika bajamo odefanno addunya isimbirane gahutu jirra odefanno addunya ka isimbirane gaya jirru biyite Armenia tifi Azerbaijani waldaba turani jia tokofi torballa mafi lola tahe kana lafa garreni Karabakh yokana mo afarashit Nagorno Karabakh Nagorno Karabakh jira muratu walolama Nagorno Karabakh kunini qama Azerbaijani yotatu ummata Armeniani tu qubata Armeniani barakura sagal sagal tamota kessa lafa kana lolu dani biya Azerbaijan irrafuratte towatte jirti bati fulbana barakum lamati fi diddama wagga diddami waitin dubatti motumman Azerbaijan lafa kana qabachu fi warana Armenia erratu banatru akasmas ripe loltota nagarno kabrabak ka saba Armenia ka republic artsaki jadam abatani kamagali wad gudda wara Stepanakert yokana moyu afani Azeritni kankendi jadamtu irratti dula banatrani duli kunjachun Armenian muama Azerbaijan akamil kawa jirtu ka fakkatu yero amantana magala teso warana cima qabdu yokana mo strategic location gubba jirtu magala Shusha afan Armeniatni Shusha afan Armeniatni Shusha afan Azeritin katate magala gudditti lamaffa nagarno Karabakh warani ittisa biya Azerbaijan qabatejra Azerbaijan inji fanno kanani ummati ishi kuma heddu magala Baku magala gudditti kessattu geggefa majra guyya harna presidentini Azerbaijan Ilham Aliyev magala kenna Shusha hidda dalota ummata Azeri kantate biya sena qabetti biya jechuni madda sabbonumma Azerbaijan Shusha de fannajirra wagga diddami saddeti timbotattu yero jalqabati fi sagaleni azana magala kenne kessattu dagahame jechudani dubbatajirra Azerbaijan fi Armenian biyota ollati duri hariro gare qabani Armenian irguddini ummata amanti orthodoxi hordofu yotatu Azerbaijan mo ummati guddini isa ummata amanti islama amanti shia hordofuda rakko arra kawaldabatillen amalle dabalate rakko amantillen jiddu warra akajiru ka dubbatama jiru jechuda magala shushe ka jadamtu kilometri shan magala kilometri kuda shan magala gudditti nagarno Karabakh Stepanakert irra ka fagatu kana rayyan ittisabiya Azerbaijan qabachudani amma magala gudditti qama jechuni motumma walabumma artisak labsate ka saba Armenia kabe motumana dunya be kamti hinkani ne fikana qabachu fi garasittu akadema jirani kadubata majru waranota duma barakuda sagal sadde tamota fi jalqaba barakuda sagal sagal tamota kes tahe war Armeniani kanagarno Karabakh qama Azerbaijan kanqabachu dani kutale bulchinsa Azerbaijan
torballe waliin qabachuutu dhagama. Kutaalee bulchiinsa torbaa keessa yeroo amma kana raayyaan ittisa biyyaa Azerbaijaan sadii bilisa baasee magaalaa guddittii Nagorno Karabaak lammaffaa akka taate shuusha to'ate jechuudhaanii akkasittu gabaafamaa jira. Ammaan dubatti Nagorno Karabaak akka isiin armiina jala turtuun jirtu dachii kenna yookaan lafa kenna hundaa bilisoomsina jechuudhaanii pirezidaantiin Azerbaijaan Ilham Aliyeev dubbatee jira. Ilham Aliyeev dubbatee kan gargaaraa jiru pirezidaantii biyya Turkii kan ta'anii Recep Tayyip Erdoğan akka ta'etti dubbatama. Erdoğan biyyattii Azeriitii fi biyyattii Azerbaijaanii fi Turkiin biyya lama ka biyya tokko ka biyya lama ka uummata tokko jedhee amana. Uummati Azeriitii fi uummati Turkii hidda dhaloota tokko irraa uumamani. Uummati kun uummata Turkii jedhama. Uummati Turkii biyya akka Kirgistaan, Kazakistaan, Uzbekistaan akkasumas biyya Azerbaijaanii fi Turkii keessa akka jiraatanii kan dhagahamanii naannoo kanatti biyyoota arganii biyyoota musliimaa kan Rippaabilikii Raashiyaa irraa fottuqan keessa biyyittii Turkii hin taane akka biyya tokko qofa. Biyyi sunis biyya amantii sunni hordoftu garuu kan afaan Farsii yookaan darii dubbattu Taajikistaan biyya jedhamtu. Taajikistaan biyya jechuun Turkii hin taane biyyattii Peerziyaa yookaan ammoo kan uummata afaan Farsii dubbatu biyyi kana. Biyyoonni istaan qaban naannoo kan ka jiranii Kookaasas kibbaa ka jiran hunduu isaanii uummata Turkii jedhamanii warra Turkii wajjin hariiroo cimaa qabu. Impaayeraa Otomaan kabara durii dullacha qaama suni akka tahe kan dhagahamaa jiru. Odeeffannoo kan mataa walitti qabuu fi Armeeniyaa fi Azerbaijaan wal lolaa jiranii magaalaa irratti wal lolaa jiranii magaalaa Shuushaa jedhamtu kan humni Armeeniyaa waggaa 28 fi qabate Azerbaijaan bilisa baasnee jirra weerartoota irraa jettee akkasitti dubbatte. Daawwattoota keenna jaalatamoo fi kabajamoo tamsaasii kennini akkuma itti fuufettu jira. Odeeffannoo gurra addunyaa kan mirgaa bitaa irraa amma jechuun gara odeeffannoo jechuun Itoophiyaatii fi Oromiyaatti deemna. Achiin dubatti sagantaa xiinxalaatii fi akkasumas maal tahuu qaba waan jedhu qabsoon Oromoo garamitti deema maal tahuu qaba waan jedhu irraa odeeffannoo gurra isin buusuu deemna. Ka jalqaba odeeffannoo nu isin biraan gahuu deemnu waraanii naannoo Tigraayitii fi mootummaa Biltsiginnaa jidduutti gaggeeffamu guyyaa 4ffaa isaa itti fufee jira. Haleellaa xayyaaraatiin akka itti fufee haleellaan xayyaaraa kan dhaabanne bulchaanii Itoophiyaa kan aangoo irraa humnaan turaa jiru Abiy Ahmed dubbatee jira. Haleellaa xayyaaraa har'a godhame kanaan miidhaa guddaadha qabsiine jedhee mootummaan Itoophiyaa dubbatullee miidhaaleen kun maal akka ta'e wanni dubbatame hin jiru. Haleellaa xayyaaraa naannoo Tigraayittuu godhameen xayyaara lama kuffisne jechuudhaan warri kominikeeshinii mootummaa naannoo Tigraayi akkasittu dubbachaa jirani. Raayyaan ittisa biyyaa lafa akka Shiree, Shiraaroo, Walqaayit, Tseegedee naannoo Tigraay irraa bilisa baasnee qabanne jedhee dubbatullee karaa miidiyaa Itoophiyaatiin odeeffannoon sun dogongora qabachuu fi garasittuu deemaa jirra jechuudhaan akkasitti miidiyaan Itoophiyaa odeeffannoo dharaa kan dubbate sun sirreessee jira. Warri karaa Tigraay ammoo yeroo ammaa kanattu lafa adda addaa irratti wal lolaa jira. Waraanii karaa adda addaatiin ammoo lafti harka nu baatee raayyaan ittisa biyyaa qabatee haga ammattuu hin jirtu. Lolaa keessatti jechuun yoo wal lolanii namni tokkiin tabba tokko gaara tokko bakka adda addaa wal jijjiiruun hin jira. Taaktikaa yookaan ammoo tarsiima waraanaatii fi sunii alatti waraanii haga ammaatiin lafa Tigraay kan inni qabate hin jiru jechuudhaan namni sila kabaja qabu namni jechuun sila waan guddaa irra eegani odeeffannoo kijiba akkasii akkam dubbatachuudhaan dubbii himaanii naannoo mootummaa naannoo Tigraay Dooktorii Getachoo Raddaa DW yookaan ammoo Dimtsi Wayyaanee wajjin gaaffiif deebii godheeni dubbii Birgaadir Jeneraal Biraanuu Jullaa Galalchaa dubbatanii fi akkasittu akka deebii deebisee kan dubbatamaa jiru.
hagamattu lafajechuni qabanne jedame dubbatame kamootummaan Itoophiyaa kunni daraa jechuudhani miidiyaan addunyaati fi akkasumas warri bilchiginna naannoo amaaraa keessa jiru kaduula kana balaaleffatanilleeni addeessaa akka jirani kadhagamaa jiru. Waraanii ammaan tana naannoo Tigraayitii fi mootummaa bilchiginnaatiif naannoo amaaraa jidduutti geggeeffamaa jiru miidhaa guddaa uummata nagaa irrattuu dhaqqabsaa jira. Akka oduu maddii The Guardian gabaasetti, The Guardian jechuun MSF Mirsa Son Fontek waabeeffachuudhaan gabaase yeroo amma tana waraanni kun uummata nagaatii fi raayyaa ittisa biyyaatii fi milishootaa fi akkasumas poolisii addaa naannoo amaaraa gubbaattuu miidhaa kennee dhaqqabse hagamattuu namni beekamu jaha magaalto keessatti akka du'e magaalto keessatti namni 80 olii akka madaa dubbachuudhaan magaala xiqqoo tokko ka Gondarii kaabaa keessatti argamtu madoolee 100 olii akka argamanii fi namni hedduu ka ta'e karaayyaa ittisa biyyaa akka awwaalaman dubbatee jechuudhaan madda oduu Doctors Without Borders yookaan ammoo MSF Mirsa Son Fontek waabeeffachuudhaan The Guardian gabaase jira. The Guardian kanatti walitti qabe yeroo ammaan tana magaalotti naannoo amaaraa hospitaalonni isaanii madoolanii akka guutamaa jiranii ka dubbate. Hospitaalii Gondar yeroo ammaan tana madooleedhaan waan guutamee fi kiliinikootaa fi hospitaala kana qaamni jal jiru yeroo ammaan tana yaalii hanqina qabaachuu fi akka namni ogummaa fayyaa qabu kanaan dura hojiirra sooramaa bayanii yookaan hojjechaa jiru hojiitti deebi'anii akka gargaaran yaamicha dhiyeessu gabaasne turre. Kanaan walitti qabatee madooleen guddoo waan jirtuu fi hanqina dhiigaa kan dhalatee hir'isuu fi naannoo amaaraa guutuu keessattuu kalee fardaa sagantaa dhiigaa walitti qabu ture. Kanaan walitti qabate mootummaan federaalillee warra madoolee kanaan nu gargaaru wallaantota yookaan ogeessota fayyaa nu ergisa jedhee mootummaan naannoo amaaraa gaafachuullee gabaasne turre. Oduu karaa biraatiin ammoo warri jechuun ijoollee naannoo amaaraa kaammaan tana lakkoofsa hedduun gara waraanaatti deemanii dhumatan kun akka gara waraanaa hin deemamne ajaji darbee jira. Warri waraana irratti hirmaachuu danda'u raayyaa ittisa biyyaa milishaa fi humna adda malee suni achi ka darbee gobaza alaqaa yookaan ammoo faannoon akka gara waraanaa deemee hin dhumanne waan jedhu odeeffannoon dabraa akka ture kadhagamaa jiru. Gara naannoo Tigraayillee miidhaan gurguddaan dhaqqaba akka jiru ka dubbatamaa jiru. Haa ta'uuti malee naannoon Tigraay yeroo ammaa kana telefoona intarneetirra waan cittee fi miidhaan hagam akka dhaqqabe wanni beekamu hin jiru. Maddeen garii waraanii hagamaa naannoo amaaraa ka Gondarittu jira. Karaa naannoo Tigraayitti ka raayyaa jechuun karaa bahaatii fi daangaa Affaar irrattu raayyaan ittisa biyyaatii fi humni addaa naannoo Affaariif amaaraa tuulamaa yookaan ammoo waliin qabamaa jira. Hagamaa dirree kanaan waraanii akka hin banamin ka dubbataa jiru. Tigraayi garaachiisi gara magaalota jidduu galeessaa keessatti waraanii tokkollee hin jiru. Gara daangaa Eritiriyaa ka baadimmeetiin yeroo ammaan tana humni naannoo Tigraayitii fi mootummaan Eertiraa walitti bu'iinsa jalqaban odeeffannoo jettutu jira. Gaazexeessaa fi akkasumas qorataan dhimma gaafa Afrikaa Maartin Plaawuti fi akkasumas maddeen oduu gaafa Afrikaa ka IGAD wajjin walitti dhiyeenya qaban ka Somaalee naannoo kanatti waraanii akka jalqabe ka dubbachaa jirani. Eritiriyaan pirees baadimmeen Eertiraan qabattee jirti jedhee gabaasullee dhiyoo kana maddii oduu Eertiraa odeeffannoon kun dharaa jedhee waan baasee fi dogongora dhalate sunii fi dhiifama gaafatee jira. Haa ta'uuti malee yoo mootummaan Itoophiyaa nu affeere baadimmee deemee akka qabachuu danda'u mootummaan Eertiraa dubbate jechuudhaan dubbatee jira. Yeroo ammaan tana raayyaan ittisa biyyaa akka baadimmee raayyaan Eertiraa akka baadimmee magaalota akka Sooranaa Zaalaanbassaa qabatu warri Habashaa yaamicha dhiyeessaa jirani. Yaamicha kana dhagahee Abiy Ahmed hin ayyamaa fi hin ayyamuu fi waan laalu taahuu deemni jechuudha. Odeeffannoon waraana kanattu jira. Xayyaara lama har'a kuffisne jetti warri mootummaa naannoo Tigraay xayyaara haleellaa raawwachaa jiru. Tokko jechuun Meqelee birattu. Kaan ammoo jechuun afaanuma Meqelee aana Andartaa yookaan ammoo warada Andartaa jechuun Tigraay kibbaa keessattu argamu keessatti xayyaara waraana jeetti lammaffaa kuffisne jedhan jibbatanii Abiy Ahmed jeetti waraana kunniin haleellaa milkaawaa rookeetotaa fi misaayiloota kiiloomeetirii 300 olii furguggaa'uu danda'an balleessine jedhee dhaadachaa turuu isaa gabaasuun keenna ni yaadatama.
daawwattoota kenna jaalatamoo fi kabajamoo naannoon Tigraay yeroo ammaa kana marfamtee waraana guutuu keessa jirti. Meeshaalee qabnu hunda kan waraana itti fayyadamuudhaan of ittisuuf qophiidha jechuudhaan dubbii himaa mootummaa naannoo Tigraay Dr. Geetaachoo Raddaa dubbataa jira. Dr. Geetaachoo Raddaa gaaffii fi deebii DW wajjin godheeni. Ammaan tanattuu xayyaarota Itoophiyaa kaaleela dhaqqabsanii fi bakki xayyaarota irra kaan hundinuyyuu madda xiyyeeffannaa haleellaa kennaa ta'uu danda'an jechuudhaan dubbata jira. Xayyaaronni ammaan tana magaalota Meqqalee naannoo adda addaa haleellaa jiranii magaalaa guddittii Amaaraa Baahir Daar irra kaanii akka haleellaa dhaqqabsaa jiranii kan hubatamu. Haga ammattu xayyaara lama buusne jedhee mootummaa naannoo Tigraay dubbatullee naannoo Amaaraa magaalota akka Baahir Daaritii fi Gondar bakka haleellaan xayyaara irra kaa'u irrattu misaayilii yookaan ammoo rookeetii warri darbate akka hin jirre kan dubbatamu. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo, odeeffannoo waraanaa kana ilaalchisee mootummaan naannoo Oromiyaa humna addaa isa gara Tigraayitti waraana fakki bobbaasu murteessaa jira. Godinoota Oromiyaa jiran 20 keessatti raayyaa ittisa biyyaa kan jechuun humna sigibgibi wanbadee maqaa adda addaatti yaamanii humna naannoo Tigraay kana shiftaa jedhanii yoo fedhanii faashistii warra harma haadhaa ciniinee warra jechuun sigibgib juntaadhanii warra kana moo'achuu fi godinii hundinuu nama 1,500 qopheessuu qabaa jedhamee jira. Akka karoora kanatti cunduurii Shimallis Abdiisaa warri mootummaa naannoo Oromiyaa nama 100,000 ta'u jechuun godina 20 keessaa yoo 1,500 qopheessan waraana kanaa fi bobbaasuuf akka qophaa'anii kan dubbatamaa jiru. Haga ammaan tanatti humni addaa Oromiyaa namni 12,000 gara jechuun naannoo Amaaraa waraana jechuun dirree Gondariitiin gaggeeffamaa jiru. Kan Humaraa, kan Daanshaa, kan Walqayyoo Sagadee naannoo Amaaraa bilisoomsuuf godhamu akka lolaa jiru kan dhagahamaa jiru. Yeroo ammaan tanatti Abiy Ahmed dirree waraanaa irratti waraanni isaa baay'ee miidhamaa waan jiruu fi humna dabalata akka barbaadaa jiru kan dhagahamaa jiru. Naannoo akka Affaar, naannoo akka Somaalii, naannoo akka Oromiyaatii fi uummattoonni Kibbaatii fi Amaaraa waraana dabalatanii erguu akka qaban gaafatamaa akka jiranii kan dhagahamaa jiru. Naannoo Somaalii abbootiin gosa Somaalii suldaanotaa fi amiirotaa fi ugaasonni akkasumas sheekonni walgahii godhataniin waraana naannoo Tigraayitii fi naannoo Amaaraatii fi mootummaa federaalii kabalsiginaa jidduutti gaggeeffamu Somaaliin deemee wareegamuu hin qabu. Waraanni kun nu ilaallu nu yoo dandeenye naga buusuu qabna. Abiy Ahmed yoo jechuun waraana kanaaf maallaqa barbaade baajetii Somaalii fudhachuu danda'e malee daa'imni Somaalii tokkiin dargaggeessi Somaalii tokkiin naannoo san deemee dhiigisa dhangala'u hin qabu jechuudhaan pirezidaantiin naannoo Somaalii Mustaafaa Aakchaar yookaan ammoo jechuun Mustaafaa Aakchaar jechuun Mustaafaa miil xiqqaa jedhanii afaan Somaaliitiin miilisa xiqqaa see Aakchaar akka waraana naannoo sanitti duulsisuu hin barbaanne warri Somaalii manguddoonni ugaasonni akkasumas amiirotaa fi suldaanonni kan murteessanii murtiin isaanii kun jechuun Mustaafaa mufachiisullee akkasumas ministeera maallaqaa kadhiyoo kan achi deeme naannoon Somaalii haga loltoota liyyuu haayilii haga 10,000 erguu qaba akka jedhamu mufachiisullee murtii uummati Somaalii murteessee akka deeggaru Mustaafaan kan dubbatame. Haa ta'uuti malee murtiin uummata Somaalii kan abbootii amantiitii fi abbootii gosa Somaalii murtaa'e kunin Abiy Ahmed biratti akkam akka laalamu hin beekamu jechuudhaan warri Somaalii kan dhimma kana hordofaa jiranii fi miidiyaan naannoo Somaalii dubbachaa jiran. Dhimma kana irratti jechuun aktivistoonni naannoo Somaalii kan afaan Ingiliishtii fi akkasumas afaan Somaaliitiin barreessanii bal'inaan yaada isaanii barreessaa jiranii kan keessa gorsaan pirezidaantii naannoo Somaalii kan Mustaafaa Aakchaar kan ture Mohaammad Olaad kadhiyoo kana miidiyaa irratti bahee akka malee bilisiginaa fi Mustaafaa balaaleffate. Abiy Ahmed ergamtoonni isaa gara jijjigaatti dhufuudhaan yaada uummata Somaalii waraana kanaa fi qoraan godhuu dhiyeessanii turanii haa ta'uuti malee lola mootummaan bilisiginaa kan federaalitii fi Amaaraa waliin ta'anii uummata Tigraay jilbeeffachiisuu fi godhan gubbaatti uummati Somaalii akka hirmaachuu hin barbaanne ibsuun ergamtoota Abiy Ahmed kan waraana kanaaf Somaalii qoraan godhuu yookaan aarsaa kaffalchiisuu barbaadan akkasittuu ari'anii jiranii
Mustafa fi maratu isati fi akasmas maratu Abi Ahmedi ummati Somali ijabanate arge jira jechudani Muhammadi oladi kara Twitter isati ni barre sajira maddenanno Somali ka akka Afmar TV akasmas rajo fi maddeni akka jechuni jijjiga heraldiro ammantana murti suldanunni amironni akasmas ugasota fi abbootin amanti shekkonni nanno Somali murteessani kana dinqisiifacha akka dubbatama jiru ka dhagama jiru hatawuti male nannoni Oromiya nama haga kuma dhibba tokko dhaqqabu waraana kanaafi qopheessa akka jirtu ka kara cunduurotaafa irra mullacha jiru daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo waraanii naannoo Tigraay gubbaatti bilxiginnaan Amaaraatii fi bilxiginnaan Abiy Ahmed bananii miidiyaa addunyaa xiyyeeffannaa argatee jira. Gaazexaan biyyaa Ingiliz The Guardian kunin wanni Itoophiyaatti taa'aa jiru odeeffannoo yookaan oduu gaddaa guddaa dhalachaa jiru jechuudhaani gulaalaa isaa yookaan editorial isaa keessatti dhimma waraanaa kanaaf xiyyeeffannaa guddaa kenne nami waggaa tokkoon duratti badhaasa noobelii argate biyya isaa gara waraan keessa bahu hin beennetu geesse jechuudhaani waggaan tokkichi Abiy Ahmed badhaasa argate kun balaan hin dhaqqabse balaa jaarraa tokkoo fakkaata jechuudhaan The Guardian akkasittuu yaada gulaalaa isaa kaa'uudhaan dhimme kana hawaasii addunyaa xiyyeeffannaa kennuudhaan waraanni badii kunin kan mo'ata hin qabne akka dhaabbatu yaada dhiyeessee jira. Waraanni warra sigibgibi juntaa naannoo Tigraay irrattu baname Abiy Ahmed ummata Tigraay irrattu hin xiyyeeffatu jedhe. Abiy Ahmed waraanni kun ummata Tigraay irratti hin xiyyeeffatu nama ummata Tigraay fayyaalessa irrattu xiyyeeffatu ka biyyi naannoo Tigraayitii fi biyya biraa Oromiyaa yookaan ammoo naannoo Itoophiyaa keessa qubatan adabuu deemna ummata Tigraayitii fi kunuunsa fi akkasumas simannaa addaa godhaa jedhee dhaamsa karaa Tiwiitarii isaatiin dabarse haa ta'uuti malee Abiy Ahmed waayitaa inni akkasii jedhu kanatti naannoo Tigraay ifaan dura dhaamee jira. Naannoo Tigraay intarneetiin irraa badee jira. Telefoonii irraa badee jira. Har'a jechuun baankiin biyyaalessa Itoophiyaa wanti baankii jedhamu kan naannoo Tigraay keessa jiru hundu cufamee jira jedhee labsee jira. Abbaan alangaa Abiy Ahmed Dr. Gadiyoon Ximootiyoos labsiin yeroo hatattama naannoo Tigraay irrattuu labsame mirgoota lammiilee hin tuqu jedhee waayitaa inni dubbate kanatti wanni kun dabarfamu Abiy Ahmed waraanni kun naannoo Tigraay irratti yookaan uummata irratti hin xiyyeeffatu juntaa naannoo san bulchu yookaan humna waraana naannoo san bulchu irratti xiyyeeffata waan jedhu kan dubbate haa ta'uuti malee Abiy Ahmed maallaqa dhukkuba koroonaa vaayirasiitii fi gargaarsa addunyaan kennite irraa qabee jira. Maaskii ijoolleen Tigraay koroonaa vaayirasiinittistuu irraa qabee jira. Maallaqa gargaarsa hawaasni isaan to'atan irraa qabee jira. Maallaqa seeftineet jedhamu kan dhaabbanni fayyaa dhaabbanni jechuun nyaata addunyaatii fi dhaabbilee mootummoota adda addaatii fi warri arjooman kennan naannoo Tigraay irraa qabee jira. Baajetii irraa muree jira. Bishaan Meqelee fi bahaa jiru warri Chaayinaa akka hin baasne godhee jira. Karaa hundaan iyyuu Abiy naannoo Tigraay marsee akkasittuu adabe garuu yoo fakkeessu uummata addunyaatiif uummata Itoophiyaa sabuuf yoo carraaqu uummata Tigraay hin tuqina jedhee akka barreesse Facebook irratti kan mul'achaa jiru. Twitter irratti akkasii barreessee jira. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo yeroo ammaan tana naannoon Walloo kan naannoo Amaaraa jala jirtu Walloo Kibbaatii fi akkasumas Walloon zoonii saba Oromoo kakamisee hawaasni isaan baay'ee miidhamtee waan jirtuu fi qotee bultoonni naannoo kana midhaan facaafatan dhabanii beelaawwanii waan jiranii fi duula gaggaarsattuu karaa GoFundMe'tiin deemaa jira. Warra isinii kenne uummata kenna ka Oromoo ka Walloo kana gargaara isin jennee asumaan dhaamsa isinii dabarsuu deemna. Lola mootummaan Abiy Ahmed naannoo Tigraay irrattu banee jiru hawaasni addunyaa bifa adda addaatiin ilaalee jira. Pireesii addunyaa yeroo ammaan tana akkuma duratti dubbar The Guardian, Al Jazeera, CNN, Fox News, Agence France Presse, Associated Press, Thomson Reuters maddeen oduu addunyaa dhimma kana xiyyeeffannaa guddaa kennanii barreessaa jiranii qeeqa guddaattu bulchiinsa Abiy Ahmed irrattu dhiyaachaa jira. Qeeqa dhiyaatu keessa qorataan dhimma gaafa Afrikaatii fi akkasumas
hayyuni seena gafa Afrika ka University London Brian Hicks warra Facebook fi Twitter ratti odefanno gurgudda waran kana kesatto waran Tigray ratto bana mekana balale facha jiru Brian yero ammantana ADMC motumma Abi Ahmedi ADMSA baditi Abi Ahmedi seena Ethiopia kesatti nama Ethiopia barbade sejrame gafa tokko maqanisa kahude majre barre sejra waran Abi Ahmedi ammantan goraajru kun waran Isaias Afwerqeti Isaias Afwerqetu gafa Afrika Ethiopia digajra Abi Ahmedi jechun akasmatu kesatti remate afanisatini cidan kunin cida Isaias Afwerqeti Abi jechuni cida kesatu ijolla citeko garte karamella yokanamo ababo facasa demtu kakasi kanaje chulani dubate jira kana walitu qabate Abi Ahmedi warane Isaiasi kana ado lolu dise isafer rejirti odo himbenne warane sa lolafi isafi dula godajra Isaias Afwerqi jechuni tate wan America kesayro hunda tfayedama barakuma lamati fi tokko gafa jechuni worri shoror kestota New York dayan 91911 gafa jeramusan inilleni wan yerosan dalate ka siyasa America tufayedame hidam tota isati fi gazetsot wan jeramu hunda UR track hesabalese amman tanalle Donald Trump yero muame Biden darbu kanatu fidanno kana egate Ethiopia irattu warana jalqabe warani Isaias amman tangegge sajru jara Brian Hicks qoratani dimma gaf Afrika kuneni Isaias Afwerqi warana bara kuda sagal sagal tama saddeti haga kumalama kabadimme geggesesan Abi Ahmedi tini na fit ijere dino ta isa jare warriyadu tigra irratu bane jechudani dubbate jira Brian Hicks yero ammantana warani Ethiopian tigra irratu bante kun warana bara kuda sagal saddetami saddeti Ziyad Barre presidentini Somalia hargessa yokanamu Somalilandi towachufi bane motumman isa ittin kufeni walfakata Abi Ahmedi kufati mangistu Haile Maram ka Ziyad Barre Irrahim Baranni wanni kundarana tokuma ummata Tigrahi cimsudani Abi Ahmedi bakka hama kesa busa waran kanani yohim mowadda jere ka yaadu taate Abi Ahmedi awwalisa fagese qotacha jira jechudani Brian Hicks lammin ingliza tifi akka sumase qoratani dimma gafa Afrika ka University London kun Twitter fi Facebook fi akasmas media le addunya The Guardian fa le ratu gafim devi godami fijira akasitu barre sejira isa qofaniti yero amantana namich Abi Ahmedi jadamu kan ratu wariyada kenacha jiran kesa tokini Dr. Miginati namni kun jechuni hayyu sera biya Canada kanjiru dalata Kenya ti Dr. Miguna kunini gorsa ministera mumme Kenya ka Raila Odinga ture yero saniti Ethiopia le wajini hariro gari akka qabu kadubatamu Miguna kun akka jerutti kanandura wanti an abiyi fi bekkamtin an kenne fi abiyi fi deggarsi an kenne jira Dr. Miguna hundu isa dogongore jira wan abiyi kenne hundayu anirra furadde jira wan kanandura abiyan farse fi gari nandubadde hundunuyu akkasittu hin furatamini ane difama gafadde tobadde jira ane warri nobeli naga abijira kenni nobelisa akkirra fudamu barbada abijinama nagayati miti abij abba irreti abijinama badite chudani hashtag down with Abi Ahmed jechudani gorsani ministera Kenya ka ministera mumme ministera Kenya durani Dr. Miguna kara Twitteri erratu barre sejra misensi parlama Kenya akasmas afiyai parlama Kenya durani katahani dalatani lammini Kenya ammo ka daloti hiddisa Somali katahu fara maallinis wan kanan walfakatu barre sejra sabafi sablamini gafa Afrika yo Abi Ahmedi jechuni Tigrahi jilbi fachise towatu tesani khalal tanani bore Tigrahi jilbi fachise jannan empire Ethiopia
kaabba irrumma hirratti hundoofte bori isin jilbeeffachiisu deema. Gadaani waraana nama jilbeeffachiisanii bulchuu dabartee jirti. Garuu Abiy Ahmed ammaan tanallee karaa badii gubbaa jira. Tigraay akka Abiy Ahmed jilbeeffachiisu teettanii hillaalina jechuudhaan warra federeeshinii Itoophiyaa keessa jiranii sabaa fi sablammii fi dhaamsa dabarsee jira. Affiyaayini paarlaamaa keenyaa duraanii Faaraa Ma'allin jechuudha. Faaraa Ma'allin haali Itoophiyaan ammaan tana keessa jirtu yaaddessaadha ka jedhe. Sabaa fi sablammiin yeroo mootummaan Abiy Ahmed Tigraay mormirra dhaabbatee jilbeeffachiisuu barbaadu kan callisanii ta'anii ilaaluu hin qabanii wanni kunniin wanni Tigraay fi jiru boor isaaniif illee hin jira. Kana beekachuu qabdanii jechuudhaanii abbaa irrummaa mootummaa Abiy Ahmed akka balaaleffatu dubbata jira. Haali Itoophiyaa keessatti jiru miidiyaa addunyaa xiyyeeffannaa argatee jira. Akkuma durattuu dubbadhetti akkasumas qaama adda addaa kan nagaa barbaadan biratti xiyyeeffannoo argatee jira. Ministeri haaja alaa biyya Jarman Heiko Maas jedhama maqaan isaa. Lolii kun hatattamaan akka dhaabbatu waraanii addessaan kun akka dhumatuu fi warri kun araara gamtaa Afrikaa pirezidaantii Afrikaa kibbaa Siril Ramaphosaa godhuun akka mari'atanii fala barbaadatanii yaada dhiyeessa jira. Haa ta'uutii malee Abiy Ahmed maqaa araaraatiin, maqaa nagayaatiin, maqaa waldanda'uutiin shororkeestoonni hattuun warri harma haadhaa ciniin shiftoonni baandonni sigibgibiin akka jechuun itti gaafatamummaa seeraa jalaa bahanii hin barbaadnu. Warri kana adabuu qabna. Yakkamtoonni maqaa araaraatiin, maqaa nagayaatiin, maqaa waldanda'uutiin yookaan maqaa mariitiin yakkisaanii jalaa miliquu hin danda'anii Itoophiyaa keessatti gadaan olaantummaa seeraa dhufuu fi gadaan namni waballeessee jalaa miliqu hin jiru. Kanaafuu araara waan kamiyyuu naannoo Tigraay waliin hin goonu jedhee feesbuukii fi tiwiitarii isaa irratti barreessee jira. Kun ammoo jechuun piroofeesarri biyya Norweey biyya badhaasa Noobelii Itoophiyaa fi kennite kan jechuun walitti bu'iinsa gaafa Afrikaa waggaa 30 fi olii qorate piroofeesar Shetil Trumbull hin gammachiisne. Abiy Ahmed araara hin barbaadu jedhee araara jibbuun isaa, nagaya jibbuun isaa, marii jibbuun isaa rakkoo siyaasaa furuu fi falli haasawaa siyaasaa ta'uusaa hubachuu dhabuu isattu na gaddisiisa. Karaan waraana falaa miti, karaa waraana filatee jira. Lammiileen kumaatama wareegamuu deemanii odoo silaa rakkoo kana jechuun rakkoon kun rakkoo fala siyaasaa barbaadu hin oolle akkasumatti deema. Odoo ammumaan tanaayyuu marii jalqabanii hoo jechuudhaan dubbatee jira Piroofeesar Shetil. Waggaa 30 fi dhimma gaafa Afrikaa qoradhee jira. Gaafi Afrikaa akka barana lolaa fi yookaan waldhabbii fi duumensiisaa isa dorrobe arge hin beeku jedhee kanaan dura barreeffama dheeraa tokko karaa miidiyaa hawaasummaatiin ni gadhiise. Barreeffama Piroofeesar Shetil Trumbull kannullee afaan Oromootti deebisnee isin dhiyeessuu ni mala. Yeroo ammaan tana haalii sun akka malee Abiy araara hin fedhuun akka malee Shetil Trumbull gaddisiise. Kunin kanumaan odoo jiru abbaan amantiitii fi mataan kaatolikoota addunyaa Poop Francis ka magaalaa Vaatikaan taa'u haali Itoophiyaa keessattuu deemaa jiru oduun waraana ka dhagayamu guddoo yaaddessaadha jechuudhaan warri qaama wal lolaa jiru gochoota gara walitti bu'iinsa nama geessan yookaan ammoo walitti bu'iinsa babal'isanii diduu qabanii warri achi keessa jiru karaa nagaati rakkoo kan akka fudhatan nama kamiyyuu akka jechuun na wajjin waaqa kadhatanii obboleeyyanummaan dhufuu fi warri kunniin rakkoo isaanii karaa mariitiin fudhatanii rakkoon kunniin karaa nagayaatiin fala argattu na wajjin waaqa kadhadha jechuudhaan karaa tiwiitarii isaatiin Adha Pontifex Pope Francis jechuun mataan kaatolikoota addunyaa karaa tiwiitariitiin dhaamsa akkasii akka inni dabarsee kadhagamaa jiru.
kanani walittu qabate misensonni kongressi america hali ethiopia kessatti tayajiru ka isani yaddesetahu dubbatane jirani misensota kongressi america kessa ka hali ethiopia yaddesse nama akka karen bas ete gafatamtu dame committee africa tefe akasumase barbara lee o donald Barry fi Steve Cohen fi Jamie Ruskin Brad Sherman hali Ethiopia ke sattu walitti buin Ethiopia ke satti dala chajiru kana ilalchisani ibsa basanini wanni Ethiopia ke sajiru akmale akka warri yaddesa jiru fi rakkon kunammo biyagutu gagamu akka dandetu fi ummata jechuni fayyade yo kan ummata nagarattu jiru fi qabeny saniti fi belesumma sanirattu mi dagudda akka dakqabsu dubbachudani rakkon kunani hata tamani dukasa dabuni akka foramo qabu fi marin biyalesa akka jal qabu misensonni kongressi america kunin amsa akkasi akka dabarsani ka hubata majru dawatota kenna jalatamo fi kabajamo motumani abi ahmedi mudama addadda kenna jira ministera haja ala ethiopia obbo geddu andargajo tefi ajaja warana obbo brigadier general muhammad adam abi ahmedi ango irra ariyejra bakka geddu andargacho namni bira dameqa mokon jedamu kananno amara buyejra bakka muhammad adam namni bira ka brigadier general biranu julla galalcha jedamu akka bakka buye kadagamu geddu andargacho warana deema jiru kanan gammachu akka hinqamne ibsachu dani kesattu yero ammantana meshale biyiti qabdu tankota meshale biyiti qabdu rocketaf misaili barbade suni rakona jechane ammantan danga gubbatu mullatu ummati amara tiftigra hedi gol dangala sukunefi dimmi ethiopiani misri wajjini kesa sente dimmi kunu gar warantu demu danda humne kan qosachu akka barbadam rakona kamarine furatamu yadani dies abi ahmed fati akka hinjaratini warri danga amara debisu barbadu fi warje chullo la kanani tigrahi jilbe fachi su barbadu himbarbanne moggatu dibame presidentni nanno amara ka ammantana warana kana hogganu kesati gahe gudda qabu abota masgen turune etigafadna matikafi basasa ethiopia tawdani bakka damalash gabre mikaele buejra damalash gabre mikaele hoggana policy commissioni ethiopia tahe mudame jira nanno amaran presidenti harawa argatte jirti presidentin harawa nanno amara kunini farra sabafe sablamota farrajachun federation tv ke satujachun nama ilalche bada ummata tigray tv oromo qabo tahu satu himama yero ammantana mudamni kenname kunini tikafi raya ittisa biyalle dabalate olantumani warra belsegna nanno amara akkamale ke satu kamullate tahu tudubatamejra kara opidiotin ammo kara opidiotin ammu dorgommin belsegna amaratin belsegna oromia kessa jirtu belsegna nanno amaratini akka mumaye yokan akka dumacha jiru ka fakkatu belsegna oromia bakkabu udane ka ango fi dorgomaturan shimallis abdisati fi damalash gabra mikael moggatu dibamani warra belsegna oromote walulaturani dameqa mokkonni fi tamasken turune garajechuni basasati fi ministera hajalat fi tana mummecha ministera taun warra warre belsegna nanno amara nanno waajira mummecha ministeratte ango qabatan akka cimsacha jirani dubbata majira yero amman tanatti abi ahmedi ango jijjirun yokan jijjirra kana godun motumman isa hagam tokko tasgabbiya kinqamne fi mallatto dadabinsa akka himullisachun tintaltonni addunya ka Reuters waabeffate akkasi dubbata jirani bibisilin akkasumattu gabaase jira kesattu abi ahmedi nanno tigray ratte injifanno waita argadde jiru kanatti hoggantoota waraanati fi basaasa jijjirunisa injifannoon inni argadde jedhu kun injifannoo fakkeessa ka miidiyaa irrattu haasama jiru malee lafirratti wanni jiru waan miidiyaan abiyyiti fi ibsa inni kennu waan hin fakkaanne jechuudhanii xiinxaltoonni The Guardian gaazexaan jedhamu ka ingilizaa dubbise akkasittu dhiyeessanii jirani karaa biraatiin ammoo warri naannu amaara ka angoo qabatanii warri ilaalcha akka malee gara mirgattuu cillaanfatanii waraana kanattuu amananii
پرزدانتی موتمنا نو امارا کتای اگنیو تشاگر ور اویمن نا کچو همو فی جواری اکا هیدامو حججچا تورانی ارومیا امو کجچونی بولچا جدامی یادم چندور شملیس عبدیسا اکنی آریامو واجرا مومیچا منسترا بلسگنان امارا تیفی ابی احمدی ولیگن لیجچولانی ری بلسگنان امارا کسیتو بر ریسا جلانی واجرا چندورا تیفی بلسگنان ارومیا حاگم اوده فنون کنی کیجیبا جچا اکاجرانی مودمنی گرگودانی انگو ارر وانتو نمکاسن کاغوسکانا یرو امانتانا ایتیوپیانی اکتاس گبی هنکمنی بیجیتی گا امین ساهم کسا سینا اکاجر تو کا دبتا مجرو حیونی ایریتریا کا گوتو الدنیا ورانا موتمان ابی احمدی نانو تیگرا ارتی بلسگن امارا وجین تایبانی بلال فتنجرانی حیونی ایریتریا کا بیالا جراتان کنین تالایا بر ریسنینی ورانی ایتوپیا فی ارترانی ولین گر اجرت ایفاما تیگرایتی فی موتمان ابی احمدی ولین گر اجرت کنین وران اسیاس افورکی تی اسیاس افورکی بیا که ستو مرگوتا لمی ایسا اکمسی اکا دیموکراسی نین اوفنی فی هیری هنجرانی گرورانی بیا ایتوپیا کا ججرامی تکوتو که ستو ملتی عبدی امت ایتوپیا کنل دکانی سجرا حواسی الدنیا بدینی اسیا سفورکی گرا ایتوپیا تو اکا هندبل لی اکان هندبرم نی دیبا ارتی گروک آبانی جچولانی حواسی ایریتریا جچونی نمنی براتی که ایرترا که گوتو الدنیا که ساتو دابنی ایریتریان ریسرچ انسیتیوت فور پالیسی اند استراتیجی جرمو حیوتا ایرترا هدو وجینتانی ور دیاسپورا ایرترا وجینتانی حواسا الدنیا تیفیت علایا بررسنی تلایا بررسن کنن موتومان نانو چگرایی تیفی موتومان ابی احمدی حتا تمان اکا وران دابنی دای کاران اگات رکو جرو فورتنی حواسی الدنیا دیبا اک ارتی گروو فی سیاس افورکی بلان نگاف افریکا ارانی گایا جرو همه وان تاتفی سیاس افورکی کنچالا جچونی برابر اکا هین اک افسینی نمی چکانا گادیو اکا بربا چسانی فی که ستو دیما ایتوپیا که سا اکنی حرکا بافتو دیبان رتی گرامی بیا ایسا که ستی رکو جرو که دیموکراسی رکو جرو که دینگدتی فی رکو جرو که درگگیین حجید ابو اکنی فرو حواسی الدنیا پرزدانتی ایریتریا سیاس افورکی رتو دیبا اکا گرو یامی چا دیه سنی جدن حیونی تیگراهی که گوتو الدنیا نانو نی تیگراهی تیفی بلچ ایگنن ایتوپیا ورانا کنا حتا تمان دابانی رکو جرتو کارانگاتین اکا فراتن موتومان ابی احمدی ماری فالمی تو تا هنده یو هرم تو تا من سیاسا منا هیدا جران هنده که هرم مجیسو اکنی گرو یامی چا دیسونی دا گامی جرا حتا هوتی ملی ورری تیگراهی تیفی ورری ایریتریا ایبس اکنا باسا یو جرانیت دابلین اورومو جرمانی کسادر که الدنیا حاگم ما که بیا انا جران اوسا دبرته والدالین قرنو دابلین سیاسا ایبسی وری حالا کن ارتو باسه تکلین هنجرو کنی جچونی نما هدو براتی چلی سی دابل اورومو کنینی گافی هدو اکنی کاسه که دوبتا مجرو مدی او دو روی ترسی او دیفنو نانو تیگره ار باتین اکا دوبتا تی پرزدانت نانو تیگره پرزدانت نانو تیگره هدو بسی روی ترس ارارا فی امن لیبل بلتی چوفا اکن تانی دوبت چولانی حق ابی احمدی حلیل لانو رتو لکبس نولین افر را اتی سوفی درکمنا گرو بلبلتی ارارا بلبلتی نگایا امن لیبنا فی نو ارارا فی کوپی راجا چولانی دکتر دبرزیون گبر میکایل رویترسی تو هیمانی جرو یرو امان تنا دابلینی مقا ایتوپیا کبدو فی مقا امارا کبدو که نفت انیو تا سنسومی سدن بلا ایزه ما فی آبینی فی بلس اگنا ولی تاینی بیا کس فی بیالت وران کنا دیگرو فی دیپلوماسی نی ول برا دابتنی وری تیگرا هلی ورانا کنا بلا لفتنی ایریتریا لین اجنو فی بحسته دابلین ارومو جچونی سیویکی تانی که سیاسا حاگا ما ایبسا تکو باسو دابون وانک مالی عدساتی دابلین ارومو کنر رتی مالک کسان جرانی که
hordofne diye sunuta haga mada bilen bi yakaysa jiran abawo dabalate kafaon wan takka wanni ni jiran yoka wanni basan jirani daba jechuni baldara si ka ufin jiru takka ka gurban to koliga de ofu warana kana warre harma hada cinini rayya ittisa biya Ethiopia ra tarkan fudatini balalefan wan jiru se qofattu barrese sunamo wan tiyefanna kese senumiti dabileni bira wan to kajiran jiru kafaon jechun ajjecha nanno wallaggalita gullise ottu tayini balalefanna jede ipsi to kobarrese abawon jechun himmormate ipsa gamtan Afrika baase to kratu debi debise arari akken jalqabu gamta Afrika gafanni jiru male warana no tigray to banama jiru fi wan media irattu hasama jiru warana kanan dubatti oromo abawo fi dufna achin dubattu heraj jirra kana jechun warre belsegna kabiyo wajinjirani izema fi abeni hundu sani hasawa jirani akasumase medium biya hasawa jira garu hagamada abilen oromo takalle wa takka dubatani wa takka ibsa basani hinjirani kuwana kamale namalle qanesu namalle salfachisu wanni kun jijjiramu akkinni qabu dawatoto kenna jalata mo fi kabajamo odefanno warana ka hagamma isine birani gaya turre odefanno biya suni ka hagamma isine birani gaya turre dimminanno tigrahi kun tiyefanna motuma America argate jira ipsa jechuni misensuni congressi basan ipsa dimma warana gubbatti ministeri haja ala America ka mantan jiru Mike Pompeo ka barrese de ipsa kanerattu jechuni gamtan Europa ipsi base dimma kanerattu ministeri haja ala Germany Heiko Maas ipsa inni baase fi gamtaan Afrika ipsa inni baase biyyoonni addunyaa dadda baasani yeroo ammaantana Tigraayi fi warra bilsigina amaara haasawaa jira malee oromo nami dagatee jira maaliifi dhaabbileen oromoo jechuun hidhamtoo siyaasaa irraan dubbattu dhaabbileen oromoo ibsaa hin baastu dhaabbileen oromoo waraan kan hin balaaleffattu dhaabbileen oromoo mormii hin yaamtu dhaabbileen oromoo waan takka hin gootu yeroo ammaantana biyyi keessafillee biyya alattu araarallee ka jedhamu belsegennaa fi jechuun adda bilisummaa uummata Tigraay hewahaat araarsu malee namni oromoo haasawaa jiru oromoo dagatamaa jira dhimma kan irrattu jechuun miidiyaaleen oromoolleen waa hedduu hojjechuu qaba hagammatti wanni hojjetamu qabu bifa gahaadhaan hojjetama hin jiru wanni ta'uu qabu bifa gahaadhaan hojjetama hin jiru marsaa shanaffaan laganna gabayaati fi uguraa geejjiba yaamame akkuma wanni kun yaamameeni ajjechaan gullisoo taate ajjechaa gullisooti marsaa lama gabayaa guyyaa lama faratu ajjechaan gullisoo kajedhame diraama mootummaa bilsigina ta'achin dubattu guyyaa sadaffaattu Tigraay irrattu waraani baname achin boodattu warri labsii kana labsee ugura geejjibaa ka labsee oomenni gubbaattu jechuun dubbi himaa ta'anii dubbachaa turanii Hizqeel Gabbisaa faa ta'aniiti Ittaana Habtee faati Yaayyaa Bashiir faati achin dubatti waraan naannoo Tigraayitii fi mootummaa federaalii jidduutu ta'e xinxalu Abiy Ahmed akka inni bulgu ta'e nafxanyaan akka deebitee dhufaa jirtu haasawu malee guutumaa guututti labsii qeerroo namuu hin dagatee labsii qeerroo namuu hin callise miidiyaan biyyaa weeraramnee jirra warri harma haadha ciniinee gantuuni maaliin warri kun nu balleesse uummata oromootiin dibbee waraana dhaawa waraana kanaafi aarsaa kaffala waraana kana bira dhaabbadha waraana kanaafi birmadha maali jedhanii odeeffannoo nurra hatamte odeeffannoo nurra jijjiiramte nu jechuun akkasittuu mormiin guyyaa shanaffaa sun aduu akka gaarii deemaa jiru harka nu bahe jechuudha achiin dubattu deebisuu fi karaa deebisuu fi mormiin kun akka itti fufu akka inni dheeratu wanni godhamuu qabu wanni ta'uu qabu odoo hin taane hafee jira miidiyaan jechuun yeroo hedduu miidiyaa kan gubbaatti lolii bakki inni itti taa'aa jiru Tigraayi fi daanga amaaraa taa'aa jiran Tigraayi jechuun lolii isii lolaa jirtu aangoo dhabdettu deebi'uu fi warri nafxanyaa ammoo jechuun aangoo dhaban cimsachuu fi abiyyi qabatanii Tigraayi cabsanii achiin dubattu dirree kaabatan injifannoo argatan dirree kibbaa oromoo dhufaa jiranii federeeshinii sabaa fi sablammeessaa federeeshinii sabdaneessaa barbadeessu akka barbaadan halkanii guyyaa dhaadachaa dubbachaa jiranii wanni jechuun Tigraayi fi jiru Tigraayi jilbeeffachiisna oromoo akka dhufaa jiranii akkuma faaraa ma'allini jechuun miseensi. Parlama keenyatee fi afyaayin parlama keenyaa duraanii dubbate sun gara oromoo dhufuu deeman jennee dubbachaa haasawaa yaada dhiyeessaa turre
yaadi keenya kun jechuun waraani Tigraay qawwee waan qabduu fi qawwee nuuf irratti isaa jirti malee Oromiyaa waraanamaa ijjeeffamaa turte. Akkuma Dr. Awwal Qaasim Aloodiyoo dubbatetti Oromiyaa irratti waraanni kun waggaa lamaaf gaggeeffamaa jira. Qaama mootummaan qawwee hidhatee wal loluutti dhabamuu fi dubbiin kun inni haga sudagatamtu malee waraanni Tigraay gubbaatti godhame waraana uummata Oromoo gubbaatti waggaa lamaaf baname itti fufinsa isaati jedha dubbate. Kanaaf Tigraay fi naannoo Amaaraatti wal lolaa jiranii lolii kun jechuun olaantummaa isaanii Itoophiyaa irrattuu qaban, olaantummaa isaan Oromoo irrattuu qaban, riisorsii Oromoo gubbaattuu qaban Oromoo irratti wal lolaa jiranii bakka biraatti wal lolaa jiranii durii garaacha Oromiyaa keessatti wal lolaa jiranii amma achirratti wal lolaa jiranii Oromiyaaf lolaa hin jiranii, Oromiyaaf dhiigaa hin jiranii, olaantummaa isaanii riisorsii Oromiyaa saamuu irratti nu gabroomsu deebisan nu bulchuu irratti wal dhabaa jiranii, Itoophiyaa waan jedhatti walii galaa jiranii, akeeki Itoophiyaa ittiin deeman sun irratti wal dhabaa jiranii. Warri Tigraay hanga tokkotti maqaa federeeshiniitii fi maqaa federeeshinii sabdaleessa sabaaf sablammummaa mirga aadaa afaanii Oromoof ni kabaja. Kaan ammoo afaanii aadaallee hin kabaju riisorsiillee hin kaayisaati. Oromoon akka biyya san jiraatteyyuu beekamtii hin kennu. Madagaskaar, Booranaa maalii dhuftanii jedha. Kanaaf Oromoon lola mataa kennaa godhachuu qabna. Qawwee yoo hin qabannee dinagdee qabna. Dinagdee guddaa kana mormii godhuu dandeenya. Uggura geejjibaa cimsuu danda'u qabna. Laganna gabaa cimsuu danda'u qabna. Gibira kaffaluu diduu danda'u qabna. Waraana kana keessatti hirmaachuu danda'u diduu danda'u qabna. Hiriira mormii qopheessuu qabna. Bilxiginnaan ammaantan raayyaa ittisa biyyaa Oromiyaa keessa baasaa jira. Bilxiginnaan ammaantan waraan isaa huursoo baasee jira. Waraan isaa hoolataa baasee jira. Waraan isaa jechuun hammarreessa baasee jira. Waraan isaa Arsii Nageellee baasee jira. Nageellee Booranaatii baasee jira. Waraan isaa bakka adda addaa Oromiyaa keessa Wallaggaallee keessa baasaa jira. Kanaafuu qaawaa guddaatti uumama. Amma kayyoo karaa nu cufne waraanii karaa bansiisu sun waraanii jechuun nam ijjeessu sun waraanii nam hidhu sun hin jiru. Yoo jechuun kacaasa oppiidiyoo kabarbadeessu taane milishoonni san hunduu gareen isaanii amma nurra deemaa jirani. Kanaafuu qaawwi nu uume jira. Carraa guddaatti uume. Carraa guddaa kanatti fayyadamne mormii lafa sochoosaa hiriiraa ta'uuti. Mormii jechuun geejjiba guutumaa guututtu dhaaba. Keessattuu jechuun karaa Harargee kanaan boba'aa biyya keessa jiru dhaaba. Akka Oromoon garbuu isaa, qamadii isaa, xaafii isaa, hoolaa isaa, midhaan isaa hin gurguranne nafxanyaa ammaantan waraanaaf dibbee dhawaa jirtu kana beelessa hudha jechuun akkas godhu qabdanii jedhame wanni gosa kana. Yaadii akka gaariitti hin dhiyaanne haasawaa turree garuu miidiyaan kun saatalaayitii illee gubbaa jiraatee biyyi hin dhaqqabu. Ammoo miidiyaa dhageettii warri qabu, warri miidiyaa saatalaayitii biyya qabu waan kana irratti xiyyeeffatame hin hojjannee amma sila carraan nu itti muddine carraan jechuun bilxiginnaa hudhuu dandeenyu carraan jechuun ibiddi karaa kaabaa qabate kun karaa kibballeen, karaa lixalleen, karaa bahalleen nulleen humna kenna akka dinagdee. Gibira mootummaan kun barbaadu dhoowwachuun mootummaa kana hidhuu dandeenyu, mootummaa kana mudduu dandeenyu, mootummaa kana rifachiisuu dandeenyu carraan guddaan nu banamte. Inumaayyuu jechuun mootummaan waraanallee labsee naannoo Tigraayii walii wal lolaa abaa'oo injifanne akkas akkas goone hidhaa fi ajjeecha itti fufee jira. Kadurii jechuun hammeessee jira. Nu Oromoon biyya keessatti jechuun carra kanattu fayyadamuu fi wanni nu godhaa jirru. Wanni nu godhaa jirru karaa miidiyaatiin, karaa biyya alaatiin, karaa dhaabbilee siyaasaatiin gahaa miti, quubsa miti. Kanaafuu dhiyoo kanatti jechuun wanni kun jijjiiramuu qabdi. Dhimma kan gubbaatti kiyya sanyii hoogganaa fi hundeessanii keelloo miidiyaa har'a walaasawaa turre. Miidiyaa hawaasummaa gubbaatti feesbuukiidhaan maaltu tahuu qaba jedhee waan ta'e barreessee jira. Waan inni barreessuun deemaa dubbisa. Yeroo ammaan tana akkuma yeroo hedduu waan dubbadde Oromoon dagatamtee jirte. Dhimmi hidhamtoota siyaasaa Oromoo, dhimma siyaasaa Oromoo jechuun aktivistootuma akka kanaa fi uummata biyya keessa hiriir ba'uu fi warra Tigraayittuu sagalee taheefi ture. Hidhamtoonni siyaasaa gadhiifamuu qabanii marii mootummaa federaalii wajjin godhuu fi jiran isaan warri barbadeessaa jira bilxiginnaan. Bilxiginnaan Amaaraa warri kana irrattuu balleesse, warri hidhaallee dagate, warri Oromoo kabaa'ullee balleessine, federeeshiniillee diignaa jechaa jiran. Hidhamtoonni siyaasaa dagatamaa jiran dubbachuu fi qabna. Jawaar Mohaammad Faatihaa jedhamanii guyyaa 130 badii tokko malee Abiy Ahmed yaadan waan moo'ataniif dura dhaabbatanii waan injifataniif hidhamanii jiran. Warri kanaa sagalee tahuu qabna. Warri kun haqqii nurraa qaba. Warri kun dhugaa qaba. Warri kanaa dubbachuu qabna. Ummati hawaasa addunyaa. Amma waan Tigraayitii fi waan bilxiginnaatii fi waan abuutti dubbachaa jira. Waan bilxiginnaatii fi waan hiwwaatti dubbachaa jira. Oromoo dagachaa jira. Oromoon akka hin dagatamne nu jiraachuu kenna akka addunyaan nu gartu, addunyaan akka nu beektu, arbii guddaan Oromoo jedhama ammallee arbii guddaan mana keessa dhaabbatu.
arba gudda argu dadabani warri tafki arga jiran nu arbi kun so chaumale manni kunin digama arbi kun jechuni sagale gore wanta gore mansun kesat mulat male arbi man kesa dabate jiru the elephant in the room jech farangite arbi man kesa dabata jiru romo mulacha odonjire yero amman kana tafifi silmi mulacha jirta wasa dunyatif awasi dunyata fif silmi arge mirg warate fi arar war jiduti busu carraqa jir nu oromon biye kesat qero kasu qabna ummati oromwa ke geberin kaffal radio tamsasa jalqabani yechun kandu bacha jir ummati qote bulana kemidan san gurguran yo midan samana imba fanne gotara midan qabda bolla midan qabda bilsigina imba sete gandir demte gotara kesamidan baste wonninjet dukka otkabaste dukkana sirra cuft suqi makina ye sirra wanta gote garo yo at sangan ken gurguran ay sangan gurgura cuft karor qabda sangan kema gaba ra ole مالف تو مال سان كان غورغوران مدام من غورغوران غربون غورغوران قمدين غورغوران هيمبي كان امتي وانا كاسيا كيغورو امتي اك موتوم مديد اك قاسا اسا ديغو اك وران جچون بادي وران جچون سيرا الا وران يكك كان غوباتا كنرمان ميسن سوني رايا اتسا بييا اك ديمنا چتو هندومن كاورمو تايان بوليسين امني ادا اورميا كا ابا اورت دولا جرمه كاورميا فالمت اورمو فكني فالمت امانسيسو هاساو haasa haasa ogaran commander husaini ka ajjetu jechun tarkan firat kun haasa biyalat ra oemen ina samun jechun agazi oromo fita jirtu dura dabate fite duye waregam odosla oemen fati jirata jawar fati jirata ni midian sun aso bat tarkan fe kasin firat tarkan fin gosa kana haasa muqaba matan nama bana muqaba wonni akase ummata badia ka internet hin qabne ummata badia ka tele ipsa hin qabne television hin qabne radio ndabar famu qaba waran guddatu bayajira milisha guddatu oroma kessa bayajira umni addaje chunda dabejira bajete hinjiru yo kara boban tinsenu harrege kan chufne mormi oromia gutu kessatu kahirira ta uti ka ugura gejiba ta uti kalaganna gaba yero tokkotti magalota heddu fi analef godino ta duke sagon موتوم ما كان يندد لابسنا لافسنا كانت تتوقع أمان كان موتوم ما الدنيا يرو أمان تنت تييفانا قد أبي أحمدي تفكنا نجران وان تقرأكسان قباسا جران لا مرمي أوروميا كيسان لا كسمتو قباسا انجا چون دراتي وان تاكن دبان إبسا كونغريس ان أمريكا باسا يوسا لالتاني نم قدسيس وان سان جران rakko gaga minsa siyasa ethiopia ke sa balare fatani jirani garu wani damto taro moto kindubanne ajjecha haalu takkandubanne rakko oromia rattu tayajira ajjecha hidamto siyasa indubban motumman ethiopia jachuni warana tigray wajjin qabu atattaman dabe ajjecha amarota ka oromia ke sa jira ka benishangul ka ummato takibba jira kara diplomasi lentanan dimmi ken daga tamajira ajjecha amara amara oromia ke satti dure amara duwe fi oromon du amari duun qab garu yo wal biratulal amara jerame iyama male oromo ka duma chajir garu akkasitu jechun hawasa dunya kongresi amerika lati matamani jira mara dunya ni yero tiyefana etiopia kan ni kanat nuwan challisa jiruf tiyefana ke sin jiru dabileni abawo gamtome abawo mali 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 wal jejere man dunya sani abiyo jinjira abaa ngaru wani ipsin basne fimbeko adda kenna kalashif kennu galle jira garu dule sirratti banam kana hida misenso tsere da majiran ka hida mani fantu kendubat ka faun dubat yero amman tan mormiya mu qaban gar cepte yati male dubbin ya am hala man tan jiru kana tu fayyadamne oromon karabi je kesa wana kasi goru qaban dimmi kan irra hasof kello media le ani abdurazzaq kadir dube tani abdurazzaq nabo kadir irongese kiya sanyi ani matan kiya kello media faratu dufne borira kasne marigos kana gugona dimma gos kana hasof akamin qerro biji kessa kas ani lendo yero heddu nami ode fannu nanno tigray raduftu hasawu feda intalu waran kan diyesu barban garu warani su waran kenna mit warani kenna bakbira tahu qaba sunak taytunu gargar tarsimof ummata ken jechu maltu de majru beksi suf warani kun itibahin si samalta hu de ma bekamuf
shiri jiru dabi jiru mali oromo beka kamalada yo injifannu karato konjira tammo wanu mata kenna hamile taw wale abu warra walnyachu warra sila gari tur garu mal ke sabu fannada badi mendubat isaya saforke mo atame abi ahmed jabate bay ad wandubat minik jabate bay werara talian dubat hala sillasen jabate bay werara somali sindubat mangistu hala maram jabate bay werara filan no barakum lamate fi shanik dubat werara kum lama fi ja somalia tu union of islamic courti irratti godame ka somalia sen mallasen jechu filan no barakum lamate fi shanit dubarako jiru olane jabate cime bay Abiy Ahmed le waran Tigray kan kanni gode fici me ke sabaya jechudan humne jiru hunda yu waran ambalese kanide inni qofti filanno torfate dibbe ke sadibba moachu barbata oromon jechun ummati Tigray har arka kanat ta ilalu hunqab bori hatta yo Tigray har ke kanate abi jilbe fachis bor oromo jilbe fachis de capitulation tigray harke kenna chisu yodem abiyi bornudufa bororomo harke kenna chisu dem haga ummate tigray harka kenna tu jechu lalle abiy ahmed faraqa faraqan shift dan tokotokko nu dawo tokotokko nu galafachu dem tokotokko malnutu bafate tokotokko nuf dem kana ka oromon dura dabachu qaba kana ka oromon didu qaba kanaafi oromo mala malachu qaba oromon mal dawachu dandayu qaba yohadda jechun tigray muwatamte abij naftanyam bornu duft bor somali duft bor afari duft